Sultan. Bilbilli yeroo isiniif bilbilamu akkaataa bilbilli keessan maqaa abbaa lakkoofsa isiniif bilbileedhaa sagaleedhaan isiniif waamuu danda'uun isin barsiisu. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana kan baay'een argaa itti fayyadamu, viidiyoo kun like, share gochuun nafaa turan hordofaa. Aappii tokko bilbila keessan irratti buufachuu isin barbaachisa. Aappii kana akka buufachuudhaaf as Google Chrome keessan galtanii, achi booda bakka searchii irratti tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka searchii irratti Gola Oromiyaa jettanii barreessanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kan jalirraa isinii baasa, irratti irra tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kan irratti irra tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanas itti fida. Asirratti icon searchii irratti irra tokkoof click ni gootu. Bakka searchii irratti qubee na maa barreessan, achi booda searchii fuulduraa click gootu, searchii gootu. Achi booda ammallee haala kana suuraa kana isinii suuraa kana irratti tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha buufachuudhaaf sirra loltaa gad deemtu, lolaan deemta manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tokko buufadhaa akka jalatti download kan turtii download kan turtaniiti aappii kana bilbila keessatti buufattanii. Hayyee daawwatan kiyya, aappii kan buufatanii gara galtanii, aappiin kana haala kanaa isin banamaa, asirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee kinoo tana oo ni gootu. Ammallee kinoo asirratti deebitanii, ammallee set default kan jedhamu yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan kan isinii fida jechuudha. Kan hundumaa haala kanaan hundumaa oo ni gootu. Ammallee asirratti save settings kan jedhamu yeroo tokkoof click gootanii save click gootu. Egaa haala kanaan setting kan hundumaa sirreessitanii jechuudha. Amma booda bilbilli yeroo isiniif bilbilamu yookiin ammoo yeroo namni bilbila isiniif bilbilu, bilbilli keessan maqaa abbaa lakkoofsa isiniif bilbileedha alaatuluma sagaleedhaan isiniif waamuu jalqaba.